Haalli amma irra jirru kana fakkaataa mana hidhaa Riyaad Xariiq Alkar jedhamu jirra. Haalli ittiin ugguuramne, haalli ittiin hidhamne haala kana fakkaata. Kana akkanatti jirra jechuudha ilaala. Ilaala hundumti keessanii haala kanaan hidhamnee jirra. Akkana jirra jechuudha. Namni haala kanaan nama 500tti galla jechuudha. Haala kanaanii maal nu birmadhaadha namni gartee sagaleen keessan dhagamu sagalee keessa akka sagalee nuu taatan kabajaan isin gaafanna. Kanaaf laaladha haala itti keessa jirrullee nun cal'isinaa maal maa nurra callitan haala kanaanii wanni irra rafamu kun immoo balaa qada waan tokko hin jiru jechuudha. Dachirra rafama namni dhukkubsataadha dhibamaadha waan jiru hunda laaladha kunoo rakkoo guddaa keessa jirra. Kanaaf kan hunda madaalaa laala. Kan hunda laaladha. Waan akkanaa keessa irra maaliif nu callistanii maaliif nutti ustuu nutti usuun gaarii miti waliif haa birmannu waliif haa birmannu waliif haa iyyannu iyya waliif haa baanu rakkoo guddaa keessa jirra. Waan kana akkasitti ilaala kun haala kana keessa jirra Riyaadii manni hidhaatti argamnu kun jechuudha. Waliif dabarsaa share walii godhaa. Share godhaa waliif dabarsaa. Share godhaa nu gargaara. Haala kana amma baatii 10ffaa eegaluuf deemnaa turree jirraa gara amataati. Haala kanaan hidhamnee amata keessa jirra jechuudha. Kan ammoo yoo waliif tumsa taanee gaarii na fakkaata. Odoo sagalee waliif taane, odoo sagalee waliif taane ilma namaati kun akkaataan itti rafamu kana namni dabare dabareedhaan rafaa carraa eeggatee rafaa amma sa'a kana hin rafne jechuudha carraan nan geenne. Tartiiba eeggatee tartiiba isaatiin rafa jechuudha. Namni yeroo tokkotti rafuu hin danda'u. Jawaar yaada qabdaati. Yaadni qabaatta yoo jiraate yaada dabarfatta yoo jiraate yaadni akka dhuunfatti yaadni akka dhuunfatti dabarsatu yoo jiraate taayiroo. Taayiroo. Jookara irraa maal irraa fuudhan kan ofirraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaadni qabu jiru yaadni waa'ee waa'ee hidhaa kanaati. Uummanni Oromoo akka harka uummata Oromoo hunda biraan nu geessanii furmaata ta'uus yaa ta'uus akka harka nu kan malee waan biraa waan jiru nu qabu akka kana jira. Akkas. Share godhaa share godhaa. Share godhaa share godhaa mallaqa ittiin baaftanii Oromoon abbaa biyyaa baga dhuftee share godhiitii argii akka keessa jirutu akkana nama barri miite jedhan wanni jedhamuun hin jiru nama barri miite nuti nama barri miite sanii waan keessa jirru kanallee ilaaladha share waliif godhaadha sagalee nuu taa'aadha haala danda'ameen sagalee nuu taa'a sagalee illee yoo ta'uu sodaattan rabbi nuu kadhadha rabbi nuu kadhadha kophatti rabbi nuu kadhadha haala malee keessa jirra akkam malle jirra badii teennaaf nu qixaaxanii badii teennaaf rabbi nu qixaaxe kun amma waan nama waan namni nama godhu walitti waan rabbi nama godhu waan rabbi nu godhe kana rabbi matu dallansuu rabbii fakkaata yoo laaltee jiraatte kanaaf rabbiin nu haa gargaaru rabbiin nuuf kadhadhaadha sagalee nu ta'a siin jechuu barbaada share godha share godha share godha share godha waan akkanaa keessa namni waa'ee keenya dubbataa jiru hin jiru namni dhimma keenya kana dhageeffataa jiru hin jiru namni sagalee nu ta'aa jiru hin jiru sagalee nu ta'a share nu godha rabbi nu kadha waan biraa yoo dadhabdan rabbi nuuf kadhadha dhiiroo. Amantiin Meessi qabu. Akkas Kaameraan hundi isaa qajeele. Namni seenna. Yaadni kennita yoo jiraate. Yaadni qabnu maneedhaa kana keessatti 7 keessatti nama 367 hidhaa jirra. Rakkina kana uummanni Oromoo bal'aan akka addunyaatti nuti beekna. Mana hidhaa Riyaad guddaa keessatti rakkachaa jirraa jira. Hangam turtee jirta mana hidhaa kana keessa hangam turtee jirta? Asirra dhufe. Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota uummata Oromoo, akkam jirra jirtu? Alhamdulillah. Akka jiru Rabbii kan jireenyaa dhageenye. Yaa'u haalli jireenya keenyaa wallaahi Rabbiin qofatu beekaa, nuufi Rabbiin nu haala ulfaataa keessa jirra. Baatii gara 4 olii taa'ee jira. Wanti nuti irra jiraannu akka malee jira, namoonni hedduu dhibamanii dhukkubsatanii yaala hin qaban. Dura. Akkami kameeraan silaa Booluun achi deebi'aa ishaati. Akkamiin dubbadhaa? لا لا شكلك هذه هذه. Bismillah, salatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota ilmaan Oromoodha, kan biyya alaa jirtanii fi kan biyya keessa jirtan, kan nu arguu dandeettan, adaraa isinitti haa ta'u, nu birmadhaa. Akkaataan nu itti jiru akkaataa ilmi namaa itti jiruuti miti. Addunyaa keessatti mana hidhaa akkanaa arginee hin jiru ilmaan Oromoodha. Namni kan nyaanne kokkee nu qabee, kan nyaannu gad nu taru nyaataa fi laal qaamni keenya nu dhumatee lafa baanee jira. Ciisuu hin dandeenyu. Kan ciifnu balaasaa irra jiru. Jaran balaaxaa jechuun simmintoo irra jiran halkaniif guyyaa, yeroon yeroo qorraati biyya kana keessatti, sa'aatii kana keessatti ilmaan Oromoodha. ሀሳብ ትሰጣለህ? Birmadhaa, ilmaaniin adda baasanii biyya Suudii jechuun biyya bineensaa jechuudha. Biyya Suudii jechuun biyya bineensaa ni dalagan jedhee akka nama yakkamaatitti qabamnee as keessatti dararamutti jirra. Ilmaan Oromoodha. Akka nu birmattan, keessatti warri biyya alaa jirtan, warri humna qabdan, warri onlaayinii irratti argamtan, yoo illee abdii isin qabna, nuuf jiraadha. Ilmaan Oromoo keessatti warri Ameerikaa keessa jirtan akka humna namaaf taatan isin beekna, isin dhaga'utti jirra. Ammallee dabalataan humna nuuf taati, akka asii nu baatan, akka nu birmadha. Biyyaansi yoo asii nu baasuu baatan sagalee nuuf taati, gabaasa nuuf godha. Addunyaan akkaataa nu itti jiru kan Anwar Aman. akkaataa nu keessa jirru addunyaan akka beektu nuuf dabarsaa, nuuf birmadhaa isin jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoo. Inni yaada kennu tokko qofan qaba. Balaarraa kanarratti dhumne, hidhaa kanarratti dhumne, dalagachuu biyyaa baane malee akka biyyaan baane rakkannee jirra. Mootummaan Suudii namaan laa namaa garaan laatu nama 350 mana kana keessa, gubbaa kana keessa teessumatti jirra, taa'utti hin jiru, rafutti hin jiru, kan qofaan jiran. Galatoo, galatoo. Yaada namoonni ibsatan yoo jiraatan. Akkana jirra kun addunyaan nu agartu kun rakkanneeti akkana jirra. Mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti share godhaate, yaaboo uummata bira nu geessaati, sagalee nu ta'a. Kanuma, galatoo. Kan haasa'uu hin dandeenye. Dafii. Ani yaadin qabu. Nama ergi riyaadin keessatti ergi qabu ji'a 2 olii kan jirru balaataa irra kan rabnu, akkasumas namni nama 300 olii bakka rabnu illee hin qabnu, mootummaa illee qoonu hin qabu, jawaan illee hin qabnu. Har'a kun akka carraan jawaana kana kan inni laayii seenan miidhaa guddaa nama ga'u jira. Kana mootummaan illee dafee bakka qaba. Uummanni Oromoo illee kanallee bakka bira akka dhaabbatu abdii qaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaallatamoo kan addunyaa irratti argamtan hundi keessanuu, bakkuma jirtanitti nagaan keenya isin haa ga'u jecha, obboleeyyan keenya. Wanni nuti isinirraa eeggannu bakka kanatti guddoo yoo taates share fi like, itti aansuudhaan du'aa'ii keessaniin illee nun dagatinaa. Bakka kana kunoo amma akkuma agartan kana walqinni keenya kiristaana yoo ta'e, walqinni keenya islaama. Taa'uudhaafuu bakka hin qabnu. Hoggaa waqtiin salaataa gahee ni salaanna jenne, gariin kiristaana waan ta'eef ni taa'a. Nuti yoo salaanna jenne kan qabnu mana kana keessatti jechuudha. Nyaanni wanni nuuf gumaachamu nyaata waan hin himamne, bishaan yoo taate bishaan ayilaandii takka jechuudha. Zaatii 24 keessa ayilaandii takka nu gumaachanii, yoo dhibamnee jenne isin Itoophiyaan dawaa hin qabdanii jedhanii, kunoo gurfaa kana keessatti akkuma agartan kana rakkoo baay'eetu nurra jira. Obboleeyyan keenya, hadaraa, hadaraa, hadaraa islaamummaa, hadaraa dhiigaa tokkummaa. Du'aayis nu godhaa, sagalees nu ta'a, share nu godhaa inni isiniin jedha. Wassalaamu alaikum. Jazakallah khair. Amaarinya afaan keetu haasoftan keessan. Afaan Oromoo. Akkas namni Amaarinya dubbatu hin jiru. Nama Amaariffaa fidaa. Mutawa. Achi dhaqila. Kaameraan illee natti sin Mutawa, kootu yaada kenni kootu. Kana fakkaata amma san waaqa kan obda alaa tumanii seensanii dhukkee itti kaasanii asin lafaan ta'an jechuudha. Nuti amma warra baatii 10 jala dhiyaate waan akkasii. Abuu Caakkisoo bakka dhuftee Kadir bakka biraa jira. Akkasumatti bifuma wal gargaarree gabbaasuu jira. Namni kan du'us ni jira, kan dhukkubaa jirus ni jira, kan miidhames ni jira. Kana akka mootummaan dhiibbaa akka irra nu gootan. Sagalee. Galatoomi Amiyyuunee, galatoomi Sabboontu, galatoomi. Share share godha, share share godha. Jazakallahu khair. Mutawwa. Wanni asirra dhaabbachuu barbaannu. Ufuu shakkina gara keessaa. Mootummaa ni qabna, biyya ni qabna, safaaraa ni qabna, biyya kana keessa shakkiin nu galee jiru. Akki nu godhan kun akka shakkii nu galchu kan nuti barbaannu. Yoo mootummaa qaban akka nu cinaa dhaabnu, yoo safaaraa qaban dalagaa ofii akka eegan. As keessa paartiin siyaasaa hin jiru, guutuun humnaan bulaa. Humnaan bullullee asillee ta'ee achillee ni fayyanna, ofillee ni fayyanna illee biyya tana dhufna. Dhufnaan ammoo namni nu ilaalaa hin jiru. Gurfaa takkatti tana keessa nama 360n dhaabbanne, bakki ciisan hin jirtu, ta dhaabbata yoo taate malee. Kanaafuu mootummaa yoo lammummaa ofii beeku, lammitiyyaa yoo beeku, biyya tana fala nu godhe akka nu galchu barbaada. Kalola biyya keessaa illee numa dhageenya. Kalola biyya keessaa nu galchu. Mootummaan baada mootummaa ta'e ofirraa dhoobu. Nuti immoo paartii keessa hin jiru, siyaasa biraa keessa hin jiru, maqaan keenya hawaasa. Hawaasummaadhaan beekee nu galche, isas fayyanna, maqaa isas fayyanna. Kanaafuu Abiy Ahmed har'arraa itti ilaaluu qabdan siyyaa. Wassalaamu alaikum. Galatoomaa, jazakallahu khairan. Amin amin Abdul Malik Harun, galatoomaa. Oromoon abbaa biyyaa galatoomaadha. Share godhaa, wan isin nu gargaartanii yoo jiraate shareidha. Ummata kana laala, ummata kana, ummata kana laala. Mila kana laala, ummata kana laala. Laala laala. Akkasi nama du'ee baasan nurraa jira, nama asitti amrii ta'ee nama lama nurraa baasanii, nama hedduu jira. Lakkoofsa bilbila keenya amma isinii kaaya. Akkasi waa hedduu jira dhiiroo, rakkoo guddaa keessa jirraa, namni nu dhageen jiru. Gaafa ala jiru nama hedduu sagalee taanaa, rakkataa kenna hedduu sagalee taanaa. Kanaaf eessa warri alaa laalu? Okay, akkasitti sagalee rakkoon qufaa qabnaa, nu dhukkubaa, namni dawaa nu kennu hin jiru. Dawaa hoogganuu jennu isin Itoophiyaadha nuun jedhanii, miidhama guddaa keessa jirra. Namni sagalee nu ta'uu dhabame. Gaafa ala jirru nama rakkateef, nama sagalee hin qabneef sagalee taanee turree, views of uselessii turree. Har'a immoo gaafa nu seenne maa dagatamnaa? Bakka rakkoo kana keessa gaafa jirru maa dagatamnaa? Nama gartee nu waa'ee keenya dubbatu dhabame moo? Nama gartee rakkataa tanaan dura wayita namni rakkate nutu sagalee namaaf hin ta'in moo? Maaliif nuuf hin dubbatamne jechuu barbaada. Kanumaan isinin jedha, namni chaanallee hin qabnu, chaarjarri nurraa dhumaadha. Yeroo biraa chaarjaraan guuttannee isinitti deebi'a. Kanaaf gara baatii 10ffaa deemu jirra, baatii 10ffaaf deemaa jirra, hedduu miidhamnee jirra. Kanaaf ummata kana laaladha, share share nuuf godha. Wanni biraan jiru baasii guddaa isin hin gaafatu, share share nuuf godha. Mana takka keessa nama 360. Sagalee nuuf ta'a. Saniifuu ammallee yoo maalirra akka jiramu hin beeknu, waan alatti jiramu hin beeknu. Ijoollee irraa kan qabame jira, warra kan quban qabne jira. Baatii 2 fi baata qabamne, baatii 1 fi bultii 10 kana keessatti nama 10,000 nurra ta'ame jira. Amma isa isheenu malee kan bahu quban qabnu akkas keessa nu baafte jenna hundinuu ka biyya alaa ka biyya keessa nuuf dirmadhaa nuuf iyyahaa asuma keessa bahuu qofa barbaanna waan biraa waan takka isinirra hin barbaannu. Nama 300 nama gurbaa mana takka keessa ta'a jechuun gara gara argaa jirra kun takka agarreen beeknu. Kun yeroo jalqabaatiif biyya kana keessatti arguun kan kooti. Okay, ቁጥር ሁለት. Namaa dhiibbamee dhiibbamee namni hamma wal gubbaa kaa'amuu tokko bira gahee jira jechuudha. Namni karaa hoggaa seeraan alallee karaa deemu makiinaa irratti walitti haramee qadri kanaa walitti haramee hin beeku akka ofisii yaadachuu akkan argaa jiru. Kuni waan biyya jechuun baatii tokkoof akka itti jiraadha anaaf rabbi beeka. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Okay, kutaa lammaffaa afaan Amaaraatii fi afaan Tigree, afaan Silxee jira. Sabaaf sablammii hedduu as keessa jira. Kanaafi isinitti deebi'aa chaarjaran qabus dhimma chaarjitiif isinirraa bahuu deemaa ቻርጀር ስላሌለን ነው አሁን ሊወጣ ነው። በአማርኛና በትግረኛ በስልጠኛ የኢትዮጵያን ብሔር ብሔረሰብ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚወራውን ቋንቋ ሁሉ ይዤላችሁ ቁጥር 2 እመጣላችኋለሁ። አሁን ቻርጅ ስላለቀብኝ bye bye፣ ሰላም ሁኑልኝ። Miidiyaalee hawaasaa biraan ga'a. Miidiyaalee hawaasa biraan ga'a. Share share godhaati miidiyaa biraan nu ga'a sagalee nu ta'a. Maaliif nuti asin miidhamtoota miidhamaa jirra. Views of views lesii nuuf ta'a miidhamne jirra kannee jirra. Kanaafi nuti akkas turre nama sagalee dhabdootaa turre har'a immoo rakkannee nama rakkoo keenya nu himu tokko dhabne kanaaf waan kana argaa direct mana hidhaa keessaa isinii dabarsaa jira jechuu barbaadetti.